Yaa gudii warra beente. Yaa gudii warra beente. Haga ammaatti macaafa kana hin dubbifanne warri beente. Ajaa'iba kun. Yee! Iyyesuus mootii nagaatti nuun jechaa turan warri beente. Macaafa kana hin dubbifanne haga amma. Yaa gudii warra beente. Yee! Dubbistanii argitanii jiran haga ammaattis warri beente. Koottaas ba'aa warri beentee taatan. Maatiyoos 10:34 irratti waan Iyyesuus dubbate salphattanii jirtan yaa warra beente. Gudii keessa koottaa deebisa. Koottaa yaa warra beentee taatan. Isinitti dukkanaa'ee koo egaa asirra nagarree kutaa kanarra. Iyyesuus mootii nagaati warri jettan. Iyyesuus abbaa nagaati warri jettan nagarree asirratti. Yaa warra beente. Koottaa bakka jirtani. Har'a gudiin keessa. Maatiyoos 10:34. Maatiyoos 10:34. Iyyesuus mootii nagaati jettanii inni isin odeessita yaa warra beente. Koottaa laalaa waan jedhu. Koottaa laalaa gudii keessa. Gudii keessa yaa warra beente koottaa laalaa. Hin dubbifne osoo macaafa hin dubbisin itti amantanii Yesuusitti. Mootii nagaati jettanii lallabdusin. Inni garuu akka mootii nagaa hin taane afaan isaatiin dubbateera. Yesuusiin kun mootii nagaa akka hin taane afaan isaatiin. Abee warra beentee koottaa mee koottaa warra beentee. Dafa. Warri Yesuusitti amantan koottaa. Koottaa. In saalfattanii macaafa kana immoo dubbista warri Yesuusitti amantan. Maal jedha jara namee kun mee isin haa dubbisu isin ifan dubbisa isin hin dubbisine waan ta'eef isin agarraa osoo hin dubbisin Yesuusitti amantan waan ta'eef ani isin haa dubbisu mee. Abeet. Maatiyoos 10:34. Yesuus immoo jedha biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf hin dhufne. Yesuus immoo biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf waan an dhufe isinitti hin fakkaatinii. Maal jedhaa ijoollee? Biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf waan an dhufe isinitti hin fakkaatinii. Maal fiduudhaaf dhufe re? Mee laalaa sirriitti laalaa warri hin dubbifanne akkasuma warri Yesuusitti amantan. Laalaa waan jedhu macaafni keessan. Waan jedhu laalaa. Yesuus immoo biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf waan an dhufe isinitti hin fakkaatinii. Ani billaa fiduudhaaf an dhufe malee nagaa fiduudhaaf hin dhufne. Maal fiduudhaaf? Billaa fiduudhaaf an dhufe. Maal fiduudhaaf? Billaa. Billaa fiduudhaaf. Akkamitti amantan qooyi billaa fiduufan dhufedha silaayi. Ishi qo'a. Maatiyoos 10:35 immoo maal jedha? Qo'a ola isinii baasa. Qo'a warra beentee ammaan dubbisne isin. Yaa warra beentee koottaa. Akka jedha laala. Maatiyoos 10:35 immoo akkas jedha. Ilalaala jaran. Ani mana tokko abbaa isaa wajjin nama tokko abbaa isaa wajjin intala haadha ishee wajjin haadha manaa ilmaa amaatii ishee wajjin walitti naquufan dhufe. Maatii diiguudhaaf dhufe Yesuus. Ilalaala maatii diiguudhaaf dhufe jechaa jira. Abeet. Akkamitti amantan jaran? Mee koottaa deebisa. Koottaa mee deebisa. Diinni mana tokko
nama tokko warra mana sana keessaa hin ta'uudha. Abeet abeet 34 dubbisa 35 dubbisa 36 dubbisa agartanii abeet ajaa'ibuma ammallee bakka biraa kutaa biraa irratti illee dubbatee jira Yesus dubbateera mootii nagaa akka hin taane nagaa kan hin buusne nagaa kan booressu ta'uusaa osoo hin beekin itti amantanii kottaa deebi'a kottaa deebi'a gara amantii dhugaa kottaa deebi'a osoo hin beekin itti amantanii rakkattan karaa laala Luqaas irratti immoo waan jedhu Luqaas 12:51 hanga 53 irratti laala gara gadii kanatti laala Luqaas abeet maal jedha ijoollee laala kottaa dubbisaa kan Luqaas illee kottaa yaa warra beentee deebisaa dafa ila waan jedhu laala Luqaas irratti ila gara gadii kanatti biyya lafaa irratti nagaa buusuudhaaf waan dhufe isinitti hin fakkaataa wa'u caalatti wal diduu malee biyya lafaa irratti nagaa fiduuf hin dhufne caalatti namni akka wal diduufan dhufe nama walitti naquufan dhufe nama walitti wal lolchiisuufan dhufe jedhaetoo dubbata Iyesuus nabiin san Iyesuustu kana jedha hin dubbisne sin agamma hin dubbisne agamma son dubbisitti amantani kana son dubbistanii jiraatanii Yesuusitti namanto hin dubbisne kottaa malee olan sinii baasa dhoksaa jiru anatu arge anaaf ijji baname anatu arge dhoksaa jiru kottaa lakkoofsa 52 akkas jedhama Luqaas 12:52 akkas jedha amma jalqabee maatiin mana tokko waliin didu 5 yoo ta'ani sadi warra lamaan didu warri lamaanis immoo sadan didu 5 yoo ta'an maatii tokko keessa namni 5 yoo jiraate sadii immoo warri sadeen warra lamaan diduudha warri lamaan immoo iyyuu warra sadan didu laala maatii 5 yoo ta'e lamaan kuni kanniin lamaanii wal lola sadan kunillee kanniin lamaanii wal lola maatii tokko jidduutti walitti bu'iinsa fide Yesuus abeet akkamitti kuni maali kun wanti ajaa'ibaa ijoollee akkamitti amantarreesin ishi kottaa ammallee kottaa deebisa daba maali amma maal deebistuun dheeffitu amma hin dheeffitu amma maal deebiste rabbii dhugaa jirtu gabbaase har'a mee kottaa abbaan ilma didaa ilmis abbaa didaa haati intala diddii intallis haadha diddii amaatiin haadha manaa ilmaa diddii haati manaa ilmaas amaatii ishii diddii walitti naqe abbo walumatti naqe wal fincisiise ummata kottaa deebi'a yaa warra beente kottaa deebi'a wakan kottaa deebi'a gaafii kanaaf deebisaa kottati qabdu maal farkaa qabdu dafa yaa warra beente maalin wanti isin farkaa qabdan dafa asima dafaati asima yaa warra beente daddafa asima dafa yaa warra beente eessa jirtu eessatti dhodhokattanii jirtu asbaa dafaati asbaa dafaa asbaayii siniin jedhe yaa warra beente eessa dhokattan ol baati dubbadhaame kottaa himaa kottati ani biyya lafaatti irratti nagaa fiduuf hin dhufne namoota
Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Egaa namoonni baay'een shaaloon qulqulloota nagaan daganne Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nagaan daganne haleluuyaa Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen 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 ameen. Maataa daalaa jaalaa diyaabos. Amma qayyarameera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti namoonni wal didaniiru. Waa'ee Yesuus Kiristoos irratti namoonni wal didanii. Wal diddaan namootaa kun immoo Maatiyos 10:34 irratti barreeffameera. Namoonni baay'een warri hubannaa macaafa qulqulluudhaa hin qabne yaanni sammuu isaanii macaafa qulqulluu kana hubachuu warri hin dandeenye Maatiyos 10:34 gaafa dubbisanii Yesuus Kiristoos mootii nagaa miti. Nagaa fiduudhaaf gara biyya lafaa kanaa hin dhufne billaa fiduudhaaf dhufe jedhu. Maal fiduudhaaf dhufe? Billaa fiduudhaaf dhufe. Nagaa fiduudhaaf hin dhufne. Billaa fiduudhaaf dhufe. Nagaa booressuudhaaf dhufe. Jaaraa daalaa yaabos Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jedhanii hin lallabu yaa warra beentee nuun jedhu yoo barbaadan. Ila Maatiyos 10:34 hin dubbisne isinii nuun jedhu. Nuti osoo macaafa hin dubbisin beentee kan taane itti fakkaata. Gowwaa kee barbaade. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Haleluuyaa. Ameen. Namni gaafa gooftaa Yesuus Kiristoositti amanu hin gowwoome itti fakkaata namni. Gowwummaa wayii keessa gale itti fakkaate. Waa'uma akka farda gaarii agartanii farda gaarii itti godhaniiti akkana itti kaa'anii jechuudha. Gamanas akka hin laalle gamanas akka hin laalle akkana itti godhaniiti jechuudha. Fuuldura bichaatti akka inni fiigu. Fuuldurumatti akka inni fiigu akkana itti godhaniiti oofu gaarii. Gaafa namni pheenxee ta'u akkanatti oofan itti fakkaata. Waatu duuba akkasitti oofa yookaan immoo namatu duuba goree oofa itti fakkaata. Hin galleefi waa'een keenya Yesuusidhaaf galanni guddaan. Waa'een keenya namaaf hin galle. Haleluuyaa. Eenyu akka taane namaaf hin galle. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen ameen. Nuti eenyu akka taane namaaf hin galle. Nama hubannaa hin qabne nu se'u. Nama beekumsa hin qabne nu se'u. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Maakaa daalaa baariya. Pheenxee ta'uun beekaa ta'uudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Nuuf ife, nuu baname, sammuun dukkanaa'ee ture, nuu baname. Kan barumsi biyya lafaa kanaa banuu hin dandeenye, kan beekumsi biyya lafaa kanaa banuu hin dandeenye sammuu addaatu nuu baname. Ameen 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 ameen. Maataa daalaa baajaalaa. Sammuu addaatu nuu baname. Ameen. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Beekumsi biyya lafaa kanaa banuu kan hin dandeenye. Wanti biyya lafaa kanaa banuu kan hin dandeenye sammuu addaatu nuu baname. Yesuus sammuu keenya nuu baneera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kutaa kana keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoonni waa'ee kootiif wal diduu jedheera. Eeyyeen namoonni waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif wal diduu maatii tokko gidduutti walitti bu'iinsi ni uumama. Nama 5 ta'anii 5 gooftaa gaafa amane 3 gooftaa gaafa amane lamaan isaa kan gooftaa amane sana hin ari'ata. 2 gooftaa gaafa amane 3 suni kan gooftaa amane sana maal godhu hin ari'atu walirratti hin ka'u. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Eeyyaan kun immoo ta'eera. Jireenya keenya irratti ta'eera. Gaafa nuti gooftaa Yesuus Kiristoosin amannu mana amantaa kalee keessatti waaqeffachaa turre keessa daddarbatanii nu baasaniiru. Akka hiiqaa daddarbanii nu baasani. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yoo daddarbanii nu baasan iyyuu nuti kan caalutti baaneerra. Gooftaa caalutti baaneerra. Mootii caalutti baaneerra. Waaqa caalutti baaneerra waan ta'eef Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Ameen ameen kan caalutti baaneerra nuti. Waan caalutti nu baase Yesuus. Kan caalutti baane nuti. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sammuu keenyatu baname. Macaafa hubachuu dandeenye. Barsiisuu dandeenye. Barachuu dandeenye. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Haleluuyaa. Sammuu keenya banee gadhiise Yesuus. Ilaalcha dukkanaa sana keessaa nu baase Yesuus. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Mana isaanii keessaa nu ari'atan. Intalli takka maatii keessatti intalli takkitti yoo amante gurbaan tokko yoo amane abbaan irratti ka'a haati irratti kaa'ate obbolaan irratti ka'u ari'anii gadi isaan baasu. Biyya tokko keessatti maatiin tokko kan amanu yoo ta'e ollaan marti irratti ka'a ibidda ittiin kennanii horiin yoo irratti du'e irraa hin fuudhanii namni yoo irratti du'e irraa hin awwaalanii. Dhiibbaa gurguddaan irraa hin gaanii jiru. Lola gurguddaan irratti bananiiru. Wanti nurraan hin geenye hin jiru.
garuu ittuma baay'achaa dhufne ittuma bal'achaa dhufne kakuutu nurra jira ka haleluuyaa yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u kakuutu nurra jira ittuma baay'achaa dhufne ittuma bal'achaa dhufne wangeela oduu namaatiin dhaamu miti gammadi yesuusin qabaachuu keetiif holola namaatiin kan daangeffamu miti eeyyan lolliin banama maatii tokko keessatti walitti bu'iinsatu ta'a wallabdeetu ta'a kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu dubbatu asuma Maatiyos 10:30 meeqa dubbise gurbaan duratti 30 haga 30 haga 36 dubbise haga 36 dubbise Yesuusiidhaaf galanni guddaan 37 maaf hin dubbisne gurbaan sun 37 maaf hin dubbisne nama gurbaan duratti darbe sun gurbaan amma duratti dhaggeeffatta suni Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u maaliidhaaf 37 maaf hin dubbisne akkas jedhe Yesuus haleluuyaa akkas jedha namni abbaa yookiis haadha na caalatti jaallatu anaaf kan malee miti namni ilma isaa yookiis intala isaa na caalatti jaallatu anaaf kan malee miti jedhe Yesuus kiyyaa miti inni jedhe na caalaa waan biraa kan jaallatu na caalaa obboleessa isaa kan jaallatu na caalaa obboleettii isaa kan jaallatu ana caalchisee haadha isaa kan jaallatu ana caalchisee firoottan isaa kan jaallatu ana caalchisee qoomoo isaa kan jaallatu yoo jiraate inni kan koo ta'uu hin danda'u Yesuusin caalchisee gaafa filannu al tokko gurbaatu gooftaa fudhate gurbaan gooftaa fudhatee galee jennaan yaa'u nuti kiristaanonni nyaata eebbisnu malee nyaannu waan ta'eef Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u gurbaan galee yaa Waaqayyoo gooftaa koo nyaata kana waannaa kenniteef galatoomi gaafa inni jedhu biyyee nyaadhu jettee naatu sii kenne isatu sii kenne jettee yaa Waaqayyo gooftaa Yesuus nyaata kana waannaa Yesuustu sii kenne anatu sii kenne jettee jalaa fuute walitti bu'iinsa nyaata dhabne waan nyaannu nu dhoowwachuu danda'an gooftaa Yesuus Kiristoositti gaafa amannu tokkummaa isaanii keessaa nu baasu Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen jirra nuti ammayyuu bal'achaatuma jirra baay'achaatuma jirra dhaalatuma jirra Yesuusiidhaaf galanni guddaan wanti nurratti hin godhamne hin jiru amantiin kun gaafa dhufu inni kun nama nyaatadha jedhe inni kun manaafiqiidha jedhe inni kun maaliyyoodha jedhe jirra nuti du'aa warra du'aa nyaatu jedhan nun beekan dhugaa isaaniiti nun beekani haleluuyaa Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u itti faradamu nun beekan eenyu akka nuti taane dhaloota mirxii akka nuti taane dhaloota filatamoo akka nuti taane nun beekani dubbisa ammallee kinolaa 38 irratti maal jedha namni fannoo isaa isaanaaf jedhee wal fudhatu baatee ana duukaa kan hin buune anaaf kan malee miti fannoo ofii isaa baadhate asirratti warri kuwwan yommuu barsiisan fannoo gooftaa baanneer fannoo gooftaa eessatti argitee baatta fannoo gooftaa eenyutu baadhu siin jedhe fannoo gooftaan ofii isaatii baadhateera fannoo gooftaa gooftatu baadhate fannoon gooftaa kama gooftaati gooftatu baate Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u garuu Kiristoos Yesuus dhaamsinni si dhaame fannoo kee baadhuti na duukaa bu'i fannoon koo maali naan jedhe gurbaan tokko gaafan kana ragaa itti ba'u fannoon koo maalinni ani fannoo maali tan qaba fannoon koo maalinni jennaan Yesuusiidhaaf jettee gaafa Yesuus Kiristoositti gaafaati amantu Yesuusiidhaaf jedhanii abbaan kee si ari'ata haati kee si ari'atti bolaan kee si ari'ata qoomoon kee si ari'ata ollaan kee si ari'ata biyyi kee si ari'ata ari'annaa guddaan sirratti banama lolli guddaan gaafa sirratti banamu suni fannoodha fannoo jechuun makaraadha waan ta'eef yookaan immoo rakkina waan ta'eef rakkina jireenya keerra ga'uudha fannoo jechuun isa makana fannoo jechuun makaraadha fannoo jechuun waan biraa miti makaraadha Yesuusiidhaaf jettee makaraa sirra ga'u Yesuusiidhaaf jettee lola sirratti banamu Yesuusiidhaaf jettee rakkina sirratti ta'u santu fannoodha kanaaf Yesuusiidhaaf jettee fannoo sana baadhattee adeemta gaafa si rukutan hin rukuttu gaafa si reeban hin reebdu gaafa si ari'atan hin ari'attu ofumaa keetii jalaa baatee deemta Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen haleluuyaa yaa warra beenteen hun jedhan haga ammaa macaafa kana dubbisne isin jedha Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen macaafni appilikeeshiniidha macaafni tokko kutaa kana keessaa hambiseera warra gufannu jedhaniif wama xiqqootu isaan gufachiisa waan ta'eef appilikeeshiniin gaafa hojjetamu appilikeeshinii irraa sisteema waan ta'eef sisteema keessaa kutaan kun
sisteema waan ta'eef sisteema keessaa kutaan kun hafeera. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Kutaan kun hin hafe sisteema waan ta'eef. Kutaan kun hafee jennaan ila kinoo baqqaa keessaa hambisanii nuun jedhani. Macaafa isa guutuu Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hallelujaa. Macaafa isa guutuu harka keenya keessa jira. Wanni tokko keessaa kan hin hafne. 66 Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanni tokko keessaa kan hin hafne macaafa guutuu harka keenya keessa jira. Of harkaa qabna. Jira. Maatiyos 10:34 macaafa guutuurraa dubbisa. Appilikeeshinii baay'een isaanii sirrii miti. Amma appilikeeshinii fayyadamu kun hin qaba. Appilikeeshinii baay'een kan hin qabne jiru. Macaafa qulqulluu ta'anii jechuudha. Maaliidhaafi kana bichaa miti iddoo baay'eedha kan isaan irra utaalan. Sisteema waan ta'eef irra utaalamee keessaa daggatamee hafeera. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Hallelujaa. Kanaaf macaafarra hin jira. Macaafarraa dubbisi. Yaa warra beente. Yaa warra beente kutaa kana sun dubbisiin beentee taataniin. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Moonyi akka keessee ta'e hubannoo guddaa qabna. Sammuun keenya banameera. Fagaanneerra nuti. Gowwaa fakkaannee yommuu deddeebinu gaduma of qabneetuma yaaba jennu na warra waan beenne itti fakkaata. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Aga beentee addunyaa irratti sammuun isaa kan fagaate hin jiru. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waa meeqa beenna nuti? Isa beekumsi biyya lafaa kanaa namaa kennuu hin dandeenye. Barumsi biyya lafaa kanaa kan namaa kennuu hin dandeenye beekumsa adda ta'utu nutti gale. Ashuu hallelujah. Kan Yesuus ta'uu kootti nan boona. Kutaa kana irratti namoonni na wajjin haasa'uu barbaadan jiraattan taanaan amantaa biraa keessa namoonni jirtan na wajjin haasa'uu barbaadan jiraattan taanaan alloolaachu. Isiniifan jira. Ameen. Isin hubachiisuudhaaf bakka isiniif hin galle isiniif ibsuudhaaf jiraan obboleessi keessan. Kottaa. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Jalqaba namicha kantu yaama moonatu yaama jechuudha. Taraan kan kooti. Namni jireenya ofii isaa barbaadu jireenyi isaa isa duraa hin fudhatama. Namni anaaf jedhee jireenya isaa kennu immoo isa in argata. Chaakaaluudhaan hamaa jaalaa baadiyyaa. Jireenya kee Waaqayyoodhaaf kenni deebistee argatta. Of kenni Waaqayyoof. Of kenni. Luqaas irrallee deemee miti namichaan duratti. Darbee maan dubbisne. Luqaas 14:26 hanga 27. Darbee maan dubbisne namichaa sun laata. Namni gara koo dhufu abbaa isaa fi haadha manaa isaas fi ijoollee isaa obboloota isaatii fi obboloota isaa fi obbolootota isaa ofii isaas ana caalatti kan jaalatu bartuu koo ta'uu hin danda'u. Luqaas 14:26 hanga 27 dubbisi. Yaa namicha duratti. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Guutaniiru. Baanaar wannoo taggittii sarara taggittii macaafa qulqulluu keessaa baasaniiti ittiin nu burjaajessuu barbaadu. Dhaloota baay'ee burjaajessaniiru. Dhaloota baay'ee karaarraa gataniiru. Dhaloota baay'ee goyyoomsaniiru. Hubannaa warra hin qabne warra reefu xobee ta'an jiran jechuun warra reefu gara gooftaa dhufan. Daa'ima warra ta'an waa'ee gooftaa warri isaaniif warra hin galleefi maal godhaniiru burjaajessaniiru itti fakkeessanii. Wanni kutaa kana soon dubbisin beentee taateeru. Osoo dubbistee beenteen taatu. Yesuus nagaa fiduuf hin dhufne. Nagaa booressuudhaaf dhufee. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Siif hin galle. Gurbaa tokkotu si hin galledha gisee tajaajilu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Eshi. Ana caalattiidha Yesuus. Namni gara koo dhufuu yoo barbaade Yesuus. Namni gara koo dhufuu yoo barbaade abbaa isaatii fi haadha isaa, haadha manaa isaatii fi ijoollee isaa, obboloota isaatii fi obbolootota isaa, ofii isaa ittuma fidee immoo maal godhee amma caalchise ofii isaa iyyuu jedha. Ofuma isaa iyyuu yoo hin kaanne, ofuma isaa iyyuu yoo hin dhiisne, ofii isaa ana caalatti kan jaalatu yoo ta'e. Ana amma ofii koo kanan jaaladhu Yesuus hin caalaa ofii koo kanan jaaladhu yoon ta'e dogongora. Har'a baay'een isaanii
baay'een isaanii barumsi addunyaa irratti yookaan immoo barumsi biyyattii irratti gadhiifamaa jiru barumsa dogongoraadha. Barumsi baay'een barumsa dogongoraadha. Barumsa dhaloota hin guddisne, barumsa dhaloota ajjeesu, barumsa dogongoraa baay'ee dhagaan oola. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Irraaf qusadhaa. Barumsa dogongoraa baay'een jira. Amanne warri jedhan gooftaa iyyuu warri qabanii barumsa isaan barsiisan barumsa gara jireenyatti nama hin geessine barsiisaa jiru. Barumsa maalis barsiisaa jiru? Gara jireenyatti nama hin geessine barsiisaa jiru. Ishi itti fufnee lakkoofsa 27 daballu. Fannoo isaa isaanaaf jedhee baatee ana duukaa kan hin buune bartuu koo ta'uu hin danda'u. Hundumaa dhiisee, abbaa dhiisee, haadha dhiisee, obboleettii isaa dhiisee, ilmaan isaa hundumaa dhiisee, hundumaa ana caalatti jaalachuu dhiisee fannoo isaa baadhatee ana duukaa kan hin buune kan koo ta'uu hin danda'u jedhe Yesuus. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa walitti bu'iinsi suni maalidha? Nagaan ani fiduun dhufu. Ani nagaa fiduudhaaf hin dhufne wanti inni jedhe suni maal isinitti fakkaata? Isa kanaadha. Ana caalaa gurbaa jette jaartiin anatu sii kenne isa sii kenne jette buddeenicha natu sii kenne bar jette natu sii kenne kan isa galateeffatte ana jette ifaajee tolchee kan sii kenne ana akkamitti jette jalaa fuute. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaadha. Ameen. Abbaan ilma isaa eeboodhaan darbateera. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Ameen ameen. Abbaan ilma isaa eeboodhaan darbateera. Haati intala ishee albeedhaan dhoofteerti. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Maaliidhaaf Yesuusitti maa amanteef? Maaliif Yesuus kanatti amanteedhaaf? Walitti bu'iinsi maatii tokko keessatti ta'eera. Har'allee dheengaddama dhiyoo kana mana amantaa tokko keessatti hin lallabu. Warra maatii diiguu irraa of eeggadhaa jedhanii barsiisu. Warra maatii diiguu irraa of eeggadhaa. Warra abbaa fi ilma adda baasu. Warra nuyi miti Yesuus adda baase. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Yesuus hin jaalate taanaan maatiillee hin dhiisee. Ilma isaa hin dhiisaa, intala isaa hin dhiisaa, obboleettii isaa hin dhiisaa, obboleessa isaa hin dhiisaa. Yesuus hin jaalate taanaan gara Yesuusiidhaaf galanni isa caalchifatee deema. Gaafsa walitti bu'iinsi maatii keessatti hin ka'a. Nuyi miti kan walitti buusu. Kanaaf warra kanarraa baqadhaa jedhan. Kun immoo hin cabbaxinaa jennaan hin dandeenye. Amma immoo maatii diiguu irraa baqadhaadha. Macaafumatu jedha maal eessaa fidda? Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Macaafatu jedha. Walitti bu'iinsi maatii tokko gidduutti hin uumama. Kiristoos Yesuusitti amanne taanaan walitti bu'iinsi maatii tokko jidduutti uumamuun isaa dirqama. Ati kan Kiristoos eega taatee booda maatii kee jidduutti namni tokko amma amantaa kam keessa jiraachuu? Ortodoksii keessa ta'uu danda'a, Musliima keessa ta'uu danda'a. Gaafa pheenxee inni ta'e irraa lolli irratti banama. Kan amantaa kanneen keessaa tokkotti osoo namni deemee namni itti dubbatu hin jiru. Pheenxee gaafa ta'e garuu Kiristoos Yesuusitti amaneera waan ta'eef lolatu itti banama. Lola guddaatu irratti banama. Nuti biyya lafaa keessatti yommuu sakkarree kufnu namni itti dubbate hin jiru. Lafatti kufne namni nu kaase hin jiru. Gaafa nuti pheenxee taanu garuu walaana darbate. Maatiin lola bane gaafa nuti pheenxee taanu. Gaafa nuti Kiristoos Yesuusitti amannu lola nurratti bana. Akkamitti bakka hin badee mucaan kun gariin immoo hin du'ee mucaan koo jedha. Hin jiraate maal du'e? Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin jiraate sammuutu baname. Mucaan hin badee mucaan hubannaa guddaa keessa gale, beekumsa guddaa keessa gale. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Haleluuyaa. Maakatoola baajaalaa baadiyyaabos. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Sammuutu baname. Sammuutu baname. Pheenxee ta'uu jechuun beekaa ta'uu jechuudha. Ameen. Kiristoos Yesuusitti amanuu jechuun beekumsa caaloo qabaachuu jechuudha. Yesuusin qabaachuu jechuun bakka beekumsa caaluu qabaachuu jechuudha. Addunyaa kanarratti warroonni waan baay'ee hojjetan qorattoonni gurguddoon as keessatti qoratanii argatan. Macaafa kana keessa jira. Beekumsi waa hundumaa as keessa jira. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sammuu namaa bana kuni.